Keessa jirus beeki, hariiroon hin uumamne akka gariin keenya garii gammachiisuuf malee. Nama si dhibe irraa fagaadhu, haasawa hamaa namaa wajjin hin laaqqatin. Ifi moromaa wasana dabartuu taate gammachuu nama tokkorraan eeggatin. Lubbuu tee lubbuu teetiin gammachiisi. Bilbila si aarsu hin deebisin. Taa'umsa si dhiphisuuf teessu keessa gad hin taa'in. Bakka itti deemuuf deemtu kan raaxaan lubbuu itti sitti hin dhagahamne hin dhaqin. Nama tokkoof jettee humna kan kee hin gubin. Sadarkaa jakaa jira jireenya ilma namaa kana keessa. Maqaan isii sadarkaa mootii jedhamti. Hogguu sadarkaa kanarra geesse raaxaan lubbuu si dhagayamuuf teessi. Jireenya kan kee karaa ati jaalatteen jiraadhu. Lubbuu kee yaadaan hin halaakin. Rabbi bira gara gaggaliinsa bareedaatu jira. Waan hin dandeenye lubbuu tantee hin ba'achiisin. Waan keessi kee itti si ajaje hojjedhu. Dacwaalee bareedduu akka kanaa argachuudhaaf don't forget subscribe.